Hayyee viidiyoo keenya guyyaa irraatiin unit 5 metals and non-metals kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Chaanala kanaaf haaraa kan taatan subscribe gochuun akkasumallee hiriyoota keessaniif share gochuu hin dagatinaa. So viidiyoo keenya guyyaa irraatiin unit 5 metals and non-metals kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Haga xumuraatti nu waliin tura. Viidiyoo kana like gochuun akkasumallee hiriyoota keessaniif immoo share gochuu hin dagatinaa. So 5.1 introduction irratti why metal stay why non-metal kan ilaallu ta'a jechuudha. So by the end of this unit you will able to describe the source of metals and non-metals. So chapter kana yookaan xumura boqonnaa kana irratti maddi meetaalii fi non-meetaalii maal akka ta'e describe ni gona jira in barannasi. So explain the natural occurrence of metals and non-metals. Akkasumallee uumamni meetaalis ta'e kan meetaalii maal akka ta'e xumura boqonnaa kana irratti explain kan goonu ta'a jira. So natural resources are resources that exist without any actions of humankind, such as sunlight, land, fossil fuel, or crops, etc. So natural resource warrentan maalidha kan uumama namaan maal hin taanedha exist hin taane jira. So all natural resources a resource which is exist without any kinds of human, such as sunlight, sand, fossil fuel keessa warreen akka koolii natural gas jechuudha. Qabeenya uumamaa jechuudha warreen akka aduu lafa fa'aa fossil fuel warreen ta'an keessaa warreen akka crude oil koolii fa'aa fudhannee ilaaluu dandeenya jechuudha. So natural resources can be classified into two. So as we know, qabeenyi uumamaa kun bakka lamatti qoodama. So the first one is renewable resource jechuudha. Renewable kan haaromfamuu danda'u. The second one is non-renewable kan haaromfamuu danda'u fi kan haaromfamuu hin dandeenye jechuudha. So renewable resource jechuun kan haaromfamuu danda'udha. Non-renewable resource jechuun kan haaromfamuu hin dandeenye jechuudha. So renewable resources are a resource that can be replenished or replaced by natural processes. So renewable resource warreen jedhaman maalidha? Resourceota kan replaced ta'uu danda'an yookaan immoo haaromfamuu danda'an maaliini? Natural processes adeemsa uumamaadha yookaan uumamaan kan maal ta'uu danda'anidha? Haaromfamuu danda'anidha jechuudha. Example water, bishaan fa'aa fudhannee ilaaluu dandeenya jechuudha. Bishaanni qabeenya uumamaadha. Qabeenya uumamaa ta'ee maalidha? Kan inni replaced ta'uu danda'u natural processii qofaadha jechuudha. So akkasumallee heerii fa'aa fudhannee ilaaluu dandeenya jechuudha. Qilleensa, plant materials which is biomass fa'aa warreen kuni maalidha jechuudha? Examples of renewable resource jechuudha. So akkasumallee non-renewable resources are resources which are found in fixed amounts of nature. Bakka murtaa'aa ta'e tokkotti kan argamu yookaan immoo kan haaromfamuu hin dandeenye jechuudha. Cannot be replenished or replaced by natural processes. So replaced ta'uu hin danda'u jechuudha. Non-renewable immoo yookaan haaromfamuu hin danda'u jechuudha. So for example fossil fuels fa'aa fudhannee ilaaluu dandeenya. Fossil fuels keessaa warreen akka koolii fa'aa jechuudha. So akkasumallee nuclear energy, metallic and non-metallic minerals are what examples of non-renewable resources. So
fossil fuel warreen akka kanaa kun fossil fuel warreen akka koolii, natural gaasiin fa'aa kun jechuudha. Warra akka natural gaasii, kooliin fa'aa warreen kun maal ta'uu hin danda'ani? Renewable ta'uu hin danda'an jechuudha. So natural resource bakka meeqatti qoodama jechuudha? Bakka lamatti qoodama. Renewable resource fi non-renewable resource jedhama jechuudha. So renewable resource jechuun maal jechuudha? Resourcein sun replaced ta'uu kan danda'u yookaan immoo haaromfamuu kan danda'u jechuudha. So fakkeenyaaf warreen akka weeterii, heerii fa'aa fudhannee ilaaluu dandeenya jechuudha. Renewable resource warreen ta'an immoo warreen kamidha jechuudha? Warreen fixed amount yookaan immoo haaromfamuu kan hin dandeenye yookaan immoo bakka murtaa'e tokkotti uumamaan kan argamuu danda'an jechuudha. So warreen akka fossil fuel keessaa warreen akka koolii, crude oil, natural gaasii warreen akka kanaa fa'aa jechuudha. So akkasumallee nuclear energy fa'aa fudhannee ilaalle example non-renewable resource jechuudha. So metallic minerals are minerals which contain one or more metallic elements. So metallic minerals warreen jedhamanii mineraalii yookaan albuudota maal of keessaa qabanidha? Metallic element kan ta'an tokkoo fi isaa kan of keessatti hammatan jechuudha. So mineraaliin tokko yookaan albuudni tokko metallic element kan ta'e tokkoo fi isaa olii of keessaa qabaate maal jedhama jechuudha? Metallic mineral jedhameetu waamama jechuudha. So non-metallic minerals are the minerals that do not contain metals. Akkasumallee non-metallic mineraalii kan jedhamu maalidha jechuudha? Mineraalii meetaalii kan of keessaa hin qabne jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Albuudni tokko meetaalii of keessaa hin qabu yoo ta'e, elementii meetaalii hin taane kan of keessaa hin qabu yoo ta'e maal jedhama jechuudha? Non-metallic minerals jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf mineraaliin sun kiloorinii fa'aa yoo of keessaa qabaate, kilooriniin maalidha? Non-metalliidha. So non-metallic minerals jedhameetu waamama jechuudha. So metallic minerals occurs in rare naturally formed concentration known as mineral deposits. So akkuma jalqaba irratti jedhe jechuudha. So metallic mineral kan jedhamu mineraaliin sun metallic elementii tokko of keessaa yoo qabaate metallic minerals jedhama jechuudha. Akkasumallee metallic minerals maalidha? Uumamumaan reeriidha. Akkasumallee kan inni formi ta'u naturally mineral deposit jedhameetu waamama jechuudha. So the principal source of metallic and non-metallic minerals is planet Earth. So sourcing yookaan maddi metallicis ta'e non-metallic mineraalii maalidha jechuudha? Earth jechuudha. Planetii Earth yookaan lafa dachee kanadha jechuudha. The Earth is the principal source of metallic and non-metallic minerals. So lamman isaaniidhaafis meetaaliidhaafis ta'e non-metallicidhaafi mineraalii yookaan planetiin principal source yookaan akka qajeelfama madda tokkotti kan meetaaliifis non-metallicifis bu'uura ta'e maalidha jechuudha? Earth yookaan lafa jechuudha. So the majority of metals and non-metals are extracted from their minerals. So baay'inaanii akkuma beekamu jechuudha. Erga principal source of metallic and non-metallic lafa ta'eeti maalidha? Majoritiin meetaaliif non-metallic kan isaan extract yoo ta'an yookaan kan isaan irraati extract ta'an maalirraati jechuudha? Mineraalota irraati jechuudha. Albuuda irraati jechuudha. So majoritiin meetaalii maalirraati extract ta'an? Mineraalii irraati jechuudha. Akkasumallee kanneen meetaalis fakkeenya yoo fudhannee ilaalle minerals such as iron. Fakkeenyaaf ironii fudhannee ilaaluu dandeenya. Ironiin mineraaliin ironii maalirraati jechuudha? Kan extract ta'e warreen akka
fakkeenyaaf hematite fa'a. Hematite is the iron what horii kan iron jechuudha. So yookaan laaqii isa jedhamu jechuudha afaan Oromoodhaan. So this is hematite or aluminium which is bauxite. Kan aluminium fa'a yoo fudhanne ilaalle immoo bauxite fa'a ilaaluu dandeenya jechuudha. So kan biraallee akkasuma sulfides such as zinc blende or carbonate such as malachite are examples of metallic minerals. So mineraalota kan metallic ta'an jechuudha. Fakkeenyaaf warreen akka iron fa'a. Iron yoo fudhanne ilaalle iron is these metallic minerals. And as well as aluminum, sulfide, zinc, carbonate, all of these are the examples of metallic minerals. So kan isaan extract maalirraatiidhaan jedhe sila meetaalii mineraalii irraatii extract jechuudha. So fakkeenyaaf warreen akka mineraalonni warreen akka iron, aluminum fa'aa kun maalirraati extract ta'an jechuudha. Metallic mineral irraatii extract ta'an jechuudha. So diamond warreen akka diamond, gravel and mica are examples of non-metallic minerals. Akkasuma immoo warreen akka diamond fa'a, diamond, mica fa'a warreen kun immoo maalidha jechuudha? Non-metallic minerals jechuudha. So it is extracted from non-metallic minerals which is what the principal source of non-metallic minerals. So metals and non-metals can be found in seawater. Akkasumallee sibiilaallee yookaan immoo non-metaalonni maal keessatti illee argamu jechuudha. Seawaterii keessatti in argamu jechuudha. Galaana keessatti illee ni argamu jechuudha. So some non-metallic elements such as oxygen, nitrogen are found in what? Atmosphere. So akkasumallee seawaterii keessatti illee in argamu. Akkasumallee non-metallic elements warreen ta'an maal keessatti in argamu jechuudha. Oxygen warreen akka nitrogen atmosphere keessatti argamu jechuudha. So